Akkas ishee hin deddeebi'uu dandeessi, baay'ee waa business fa'aa banattee nagdii hin deddeebi'uu dandeessi. Asiif Itoophiyaa gidduu deemuu dandeessi. Yoo nama ደስ ዴንቨር አለቀሰ እንዴ? ደስ ዴንቨር ድምፁ ራሱ የለም። Boo'aa jira. Ilmi dhiiraa keessatti bo'aa bara. Nu guyyaa awwalaa san boonnee bar. Dhiifne ta'uu isaa. Wanti xiqqoo. Gaafa geggeessaa dhannee boonyeerra garuu nu gaaf sanas maal fatiyaa waan nun goone hin jiru Oromoo garuu. አልቅስ እንደዚህ በ emoji ም ቢሆን አልቅስ። ቆይ anaaf Oromoon emoji dhaan waliin boonnaa ወይ እናንተ jirtu? Yaa. Jirra jirra jirra. ያስሚን ሰርግ መሄድ ሰው ነው ትመስይ ግን ወላሂ እንደዚህ ተነፋርቄ እንደዚህ ፊት ያብጦ ጉሬ እኔ እኮ አልችልም። አለቀስ እንዴ በደንብ? አታይም ፊት ያብጦ ወላሂ በአንድ ደቂቃ። ድገሚው እስቲ ድገሚው። እምባውን ነው። አዎ። ምን ነው ጉሬ፣ ብዙ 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 የሚደሰት ሰው አለ። እረፍ እንጂ። Amma deemsi hin kenne hin deemna bakka. Ganaadha barra amma keessa lixuuf iyyuu I Isheenye think isaan haa geggeessani gaafa deebi'een buna። Sheekinuu. ወርቆዬ እንዴት አልሄደችም? ስራ ነኝ። ሶሬ እኮ አልፈቀደችልኝም። Okay እናት። ደህና ነሻ? ሶሬ እኮ በሰላም አለሁልሽ። ስራ እንደውም እኮ እርሻዬ ደውላልኝ ነበር እና አሁን ነው ወደ ስልኬ እንትን ያልኩት። በጣም busy ነው ያለው ስራ ነው። አሁን አለ ትንሽ busy ነበር ስራ። አይፈቱ እኔ እስኪ ቅድም ነጋና ገልቱ የእውነት ሆነ ማለት ነው። ሄዶ ሄዶ አማን ስለ ብልብላን በስልክ እስከማውራት ድረስ አላመንኩም ነበር። ቆይ ሉኮ ጌጌስ ምን ቆይ አትሄድ እዚሁ ቁጭ ብለሽኝ አስመጣ ጌጌስ loltoota ኢሉን caacaa ገና keessa takka hidhatte bakka urgoo. ጉሬ ጉሬ ሳያለቅስ ልትሄድ ነው እንዴ? ሉ ማን ጉሬ ሶን አርኪን ኧረ እኔ ድሮ ብሆን አለቅስ ነበር፣ አሁን አላለቅስም። ያሱ ያሱ የት አለ ጉሬ እኮ? ያሱን እኮ እኛን እኮ ፈቲያ ትንሽ ያስከፍታን ከሌሰ ሰላም እዛ ጀኔን ይበር ይፍኔ አሁን አላ ጀኔን። Engedde kubbaayyaa jira qabatte boossee Maal deeffatte. Irraa maal irraa wal lollan gorowa. Nu arrabsite bar foto laxaftee nu arrabsite gadheen tun. እኔና ውርጅሻ ነው የቀረ ነው ማለት አና ውርጅሻ ተዋፌ በሬሎ ኡርጅሻ ደንገደ ምን እንዳረገቻት ሶሬ እኮ ቤቴ አረፈሙፍ ኑ መጣ ኡርጂ Marta marta ኑቱ ሀፌ Ee kan namni tuqamin hin ጉሬ jiru. ፊ ያሱን ጎ ጡቀመን አና ውርጅሻ ተዋፌ በቃ አና ውርጅሻ ፊሲ ተዋፌ። ጉሬ የጉሬ ብዙ ነመፈቲያን ይረገጤን። እኔን እንደረገጠች ነው የምቆጥረው። ሰው ኡርጂን እኮ ኡርጅሻን እኮ ኡርጂ ይረላሉ በርሰነ ያ መርገጥ ከመርገጥ አይተናነስም። እሱ እሱን ይረገጣል። Asaa deebitu bakka takkatti itti boonnee bira deemna kaa. ኒጃለና ኒጃለና ይረላ Jalqaba tireeringii godhi kaasan. Ana akkanan seenee fatiyaa. ኒዱቴ ሞ ብዬ ሴና ጅርቱ ምን ማለት ነው አንተ? Walaloodha. Dhugaanatti hin fakkaanne, dhugaanatti hin Dhugaarratti fakkaanne. fakkaannee fatiyaan Ajjeesuu gagaluun kee. barbaaddanii go. Ajjeesuu barbaaddanii. አላመንኩም አላመንኩም። Alaamman kun fatiyaa alaamman kun biyya galuu kee. ይሄ ሁሉ ሰው ግን ወጥቶ አይገርምም? ካይሮ ዋው! እንዴ አነሰ ራሱ እዶ ጂፋታ ኒቱ ነው ባየ ባህ ቱሬ ፈቲያ። Amma fatiyaa boochisaa artan achitti gadi qabtanii የኔ እናት። wal isin hin geenne. ድምቀት ናት እኮ ግን ፈቲያን በር ድምቀት ይደርጋ ሀደ ግርግሪ። ወየ ብልቅስ ergatteetta bareedduu koo ታስገባሽ እንዴ? Hin galchin isiin diina fatiyaati hin galchin dhiise. ይህ ከስረ ቱርቴ ዲኒ ጉድች አንተ እረፍ ጉሬ ባላ እረፍ እንዴ! ቻቻ የት አለ እናንተ? ቻቻ ነሳ Caacaan mana cufatee bu'aa jira bar. መኪን maaliif hafteen beekne dhugaa. Chaachaan ijaan arguu hin danda'u isheedhaa deemte jedheera. Eh, Oh, sorry. Keessaa miseejii naa kaa'e barchaashaan. Akkanatti barnaa bilbilee akkas naan jedha jette. Nagaan nuuf haa galchuu warroonni biyya jirtanii imaanaa. Takkisaa saakswaan lamma ያምርባት እኮ ፈቲያ ናት እዚህ ቲክታክ ላይ። ኦሮሞ በኢሞጂም ቢሆን እያለቀስክ እንጂ። ችግር አለብህ እንዴ አንተ? አንተ አታለቅስም ለራስህ? እኔማ እኮ አልቅሼ አልቅሼ እንቅልፍ እምቢ ብሎኝ ነው የተነሳሁት። አሁን ደስ አለሽ አይደል አሪፋ? Maa biyya duris biyya tokko jiru biraa deemte seexee magurree duris iddoo garaagaraa ta'anii lolu. Akkaati wallaahi afi qurretta. Neetwoorkii kaasa karaa dingaa'uun ዋጋለን። Maal jedhe Zamush sila Zamush gurraachaan maal jedhe sila dhugaan seene jedhe. Dhugaan seene Fatiyaa biyya galuu kee dhugaan Kan seene. ammoo warra wanni tokko jara warra Amaaraa jalaa Biyya dhageessee galan onlaayinii irraan dhufamu jedhan. Hin amanne Fatiyaa biyya galuu La kee. dooktar guggufee suuraa wajjin kaa dooktar. Sila ni ka jedhu reedii yeroo meeqa piikcharii kaan naa jaabsisu akka akka amma inni dhufu. Tola wallaahi hin seentu harkaan deemtu malee hin seentu wallaahi nama 5,000tu jira argiteela hin seentu. Miira qabaa fi ilu. Gad darbite ismoo Tolaatti fiduma. boorri isaadha kun aangoo argadhe gurree Gad darbite ismoo kennu. hin seentu hin jedheeni nama 5,000 irratti galuu fi utuu harkaan hin deemin. Eessumaan tuqe. Makiinoo gudiidha. Hunda du'e. Komentii dhiisaatii membarii naa ta'a. Warra gastiirra jiru fooloo godhaa. Nun godhin an Dooktar barbaadu. min hassaab አለ ኢንተርቪው እናድርግ እስኪ። Fatiyaa fidibee ijuna. Karaa nagaa itti. Igan. Reedi bilbila kan kee kenni yoo waraabaan jiraanne. Reediin baay'ee suuraa wajjin kaa. Asli hojii waraabaani. Reedii kottu. Fatiyaa kennanchi. Fatii Rabbii gara reedii kanatti si siqindan yaa Rabbii aan gubadhean. Laa ilaa amma si geessu ilaalaa asli bira. Ilaalaa asli bira amma si geessu ilaalaa Fatiyaa. Doktor ወይ erkatan malee dhaabatanii. Danda'eef dhaabbatu. Danda'ee dhaabatan. Ante doktor guddaadha. Fatiyaas fidi fidu ijoolleen barbaadaaru. Eenyu? Fatiyaa warra gastiiraatas fidi. Fatuu fatuu. Saatiin geere dhaaru. Saatiin ol seentu. Sa'a Fatiyaa waraqaa kee fuudhi lafaa. Waraqaa miti sun Sagalitti ol isaa. seenti. Daqiiqaa 2 booda. Fatuu. Yaa Rabbi Allah fatuu qabaan dadhabee ammoo. Ara fatuu kottu kalaan saatiin geera. Wayi. Odaasi. Adaraa akkasitti hin cufamne sa'aatiin pileenii qoosaan beeku. Fatuu flight qaldaa አቅም የላ ወርወር አድርጊያት እና ኤርፖርት አስገቢያት። ቀልዲን ቤኩ በር ፈቱ ቻው በያቸው እነ ሶሬ ይፈልጉሽ ነው Sa'aatiin. ኢምቦይ ቻው በያቸው ላላላ ሰዓቲን ገራ እነ ሶሬ ቻው በያቸው። Saatiin hin geenne saatiin hin geenne ቻው mochina. ጀዲኒ ፈቱ። Fatiyaa. Fatiyaa. ወላሂ ረኪሳ ያኬ Iduna atummaan itti abdii geetaachoo wajji biraa deemtu hin galan jedhe umaattiif. Voisii sooree dhaggeeffadhu jedhiniin. ፈቱ ሶሬኒ ማ akkamitti taasaan ወላሂ ቂያማ ዳል ነው ወዬ። Dhiis bakka gara Gaafa nan fidin. Finfinnee seentu sa'a meeqa achi turte? No jimman deemtu haramma abdii geetaachoo biraa. ሰዓቲን hin beekamu ree. No, No, sa'a No, 3 ticket. kan sooree sa'a 3 achi no tikeetara sa'a 3. Sooreetti meeqa akkaati? በውስጥ ንገሪያት እንትና ኡርጅሻዬ ሪከርድ አድርጊላትና እኔ እነግራታለሁ። ሪከርዳችሁ እንድታዳምጥ Hidu hidu Sa'a simi. 4 Itoophiyaan galte sadiitti hin galte sa'a Qoy Itoophiyaan. ani ilu qoy ati naa deebisi haya. Sooreen akkasii Sa'a meeqa turte ሪከርዱ achi irratti si bakka dhaggeeffadhu abdii geetaachoo waliin haasa'anii waan Sadiitti qaban galti qabu si Itoophiyaa 11 walakka yoo kaate ወይ ደግሞ sa'a 3 lamatti hin galte saddeettatti. አውሪያቸው Sadiin daqiiqaa ኡርጅሻ በያት አሁን የምትያትን። Sa'a 3 Okay, haga 3 Fatuu. walakkaa deemna. Dhaggeeffadhu si jedha. ወይኔ ጉዴ። Fatu voice ኧረ በእናትሽ ተይ። voice በቃ voice ኡርጅሻ በቃ አንቺ በሪከርድ ሪከርድ ያዢላት። Tooreen keessis WhatsApp irratti dhaggeeffadhu Itti jedhe. meera. Mucayyoo dhiisaa bakka hateettu dhiisaa rakkoo Yaa Rabbi qabu. Garana asin fidini. Achumatti. Achuma booyaatii geessaa bakka. Giiftii koo. No, ilumaa wajjiniin dubbadha. Iluu gaafa Finfinnee geessu Finfinnee irraa Jimmaa deemtiimi moo Finfinnee turti? Tiraanziitiin deemtu bara bultee barumsaa deemtu miti akkas. Yoo airportitti duuba amma maal je'ee seete wantiinis eenyu ittisa maqaa isaa Abdii Jimmaan jira boruun deemaa je'e karaa Finfinneetti. Abdiin Achi akka fayyada. kophaa hin taane obboleettii tiyyaaf hin bilbiluuf sa'aa silaa naa himtee achitti fuuteenii sa'aa yoo qabaatte nyaataas nyaatanii karaa airportii deebisuu ni dandeessin. Hin deemtu bara amma siin galle urjii hin deemtu jennee bara. Okay, Abdiin maal Finfinnee jedhe duuba beektaa? Achi haa turtu qophii jira qophii sanillee haa deemtu na wajjin haa galtu jedhe abdiin. Amma akkas godhe. Inni bar ganaa Jimmaan jira boruun deemaa sa'aa isin gaafate amma sa'aa sun keessatti akka isaan waliin Boru dhabne ka dhufu boru inni ምን መሰለሽ amma siin flightiin isee ganama akka Itoophiyaatti sa'aatii 8tti geesse sa'aatii ciree ganama galee Finfinnee jechuudha. Abduun immoo bor asrii irratti dhufa Sa'aatii Finfinnee. facaatu. Sa'aatii flightii si ilaalaa fi አሁን ያው የኔ ጥያቄ ሰዓቲ ሲገርሶ ገብቶሻል እርጎዬ? Airport አሁን አማ ሰዓቱን በእርግጠኝነት ካወቅን አብዲ እንኳን ባይደርስላት እኛ ለ airport በጣም ቅርብ ነው ቤታችን። ገባሽ? ማን ነው ኦርጂሻ? 3 ሰዓት ወይ ከ10 ነው እዛ የምትወርደው። Abdii አይደርስላትም. Abdiin asrii deema. Ishiin immoo ganama barii keessa sa'a 3. Ganama sa'a 3 faxara yookaan sa'a faxaraa. Sa'a faxaraa. Sunumaan Abdiin immoo gaafachuuf asrii deema. Okay. Dadhabne bara wallahi. Bilbila Itoophiyaa qabdu yoo jiraatte fachuun networkiin isii ammaan booda dalaguu hin danda'uuf amma keessaan naaf haa barreessitu obboleettii tiyyaafannee obboleettiin tiyya Sooree barreessee itti meera rikardii dawwalteef. Irratti sirriitti ibsaa fi ishii waan jechuu ni barbaaddan urjishaa. Rikardii Networkuun urjishaatii hin fi dalagu. La Gaafa amma seentu. Airportii keessatti ni qabdi. Haga Haga bararaasuu sa'a sa'aatii 12 5tti. turti. Biyyaansi Haga sa'a sun 12. Fatuun sa'aatii 2 qabdi kana booda waan ta'eef sa'a lamman kana keessa WiFi qabdi hin dhaggeeffatti waan haasoftan achiin itti maashii sirriitti. Bilbila. Amma waan tokko na Tikeeta dhaga'uu hin isii dandeenye isiin. Okay, tikeeta isii dubbisaatii isii Tikeetiin sa'a si sa'aatii 11:30 jedha amma immoo sa'aatiin 9. 11f itti walakkaatti himaa. bararti. Ka Itoophiyaa qabdaa asii duna kaan hin qabnu. Flightii Itoophiyaa. Itoophiyaa irraa Jimma Finfinnee irraa Jimma deema. Finfinnee irraa Jimmaan beeku ani. Facaatu kottume qoyi abbaa tikeetii muree sana isaan haasoftanii. Nu ergaa jeen tikeetii isii footoo kaasaati. Maa iluun qabaayi tikeetii si. No, an ka Itoophiyaa Kottume qaba. tikeetii Kaasii qabna malee kabiyyaan Itti himee qabnu. uummata kanatti tikeetii fatiyaa sa'aatii Jimma Finfinnee irraa Jimmatti sa'aatii meeqa? Ilaaliif. Guyyaa Kaasii bicha beektaa? Kaachii muramne? Ee gaafadhu. በቃ ቆይ እዛ ጉድ እንዳትሆን ከእቃዋ ጋር እንዳትንገላታ። Tikeetii san fide. ከእሷ ጋር እኮ ሰው አለ ነጋዴ መንገድ የሚያውቅ። Guyyaatti aanu deemti immoo bor deemti beeku. Hin jiru ka Itoophiyaa na bira hin jiru kan bicha na bira jira. Kani intini kani asii Finfinnee hundi keenya iyyuu qabna tikeetii fatiyaa. Amanuu didnee yeroo sana nutti argitu malee inni ergisisne. Keessaan laalla rakkoon qabu gurraacha. Xiqqoo amma gurraacha reef garaan bichuu jedhe qara na rabsa jedhe dide. Hantuuta nyaatte koo namni hantuuta nyaate hin goonu. Fatu kan Finfinnee ጅማ ከማን ጋር ነው የምትሄጂው? ቦያ የኛው ልጅ አለ? ይሄ ከአንቺ ጋር የሚገባው ልጅ ይሄዳል ይሸኘኛል እስከ ውስጥ እስከ አየር ላይ ያስገባኛል። ማለት እስከ የጅማን plane ውስጥ ያስገባሻል። ስለዚህ ምን እንዳለች ታውቂያለሽ? ወርድሻ ነይ ሶሬ ወርድሻ አምጫት። ማለት ነው። እንደውም እስኪ አምጫት የዳርቲ ተረጋጋ ኢቲቲ ናሰይ ሲታይምቱ አካታ ሳት ትንገላቻለሽ። እዛ ተረጋጋ ኢቲቲ ናሰይ ተረጋጋ ኢቲ ኮቱ ኩኖ አንቺ በይቲ ኮቶቲ ኡርጅሻ ምትልሽን ቀልቢዳን ዋን ኢሉንፋን ሲጀዳን dhaggeeffadhu kunoo. Bishaan haa dhuydu dura qabbanaa. ተረጋጊ። Kanaaf. ማሜም አለ ይኸው ፍንፍኔ ይጠብቅሻል። ማሜን አስገቡልኝ። እንትን ማሜ Share አድርጌበት አባቦ ደርብ ነበር እኮ። አባቦ ደርቢ ማሜ Fatiyaa ፍላወር booyuu ጣለ dhiisi. ማሜ Booyuu dhiisi kootu waan isin jennu dhageeffadhu booyin yemma rakkoon qabu. Waan Atuu goote taragaagi. dhagahi Fatiyaa yoo deemte filaayitii yoo muratte abdiin qalbiidhaan dhufaa. dhaggeeffadhu. Zimme Abdii namni tokko asraddaanii fatu waceetu jira waan ta'eef. Eegime hidhuuna abdiin ni dhufaa abdii waliin galta achumaan Sagaleen kee fagoo jira ilu. On dhageessisu No jara waca keessa jira keessa. Nuti waca keessa jirra ilaa kan gurreen dhaga'ama kan iluu garuu fagoodha. Fatiya kenni Fatiya bakkenni gurraa qabatte. Ayissamama. Dhageetta Fatiya abdiin si eegaa filaayitii jimmaasa yoo borullee ta'e cancel gootee abdii eegda namni finfinne si eegaa abdii wajjin galta jechuudha qophii jireenya abdiin Kaffalameera bar. Rakkoon qabu hin jijjiirtan gaafa biraatti waliin gallaa Iluu jedhan. abdiin akkas hin jenne Qoy bar. no Akkas jedhee jimmatti naa eeganu Abdiin jarri jimmaan jimmatti na eegan. jiraa je'e. Boruun deemaa Cancel je'e. ta'uu hin danda'u hundee maallaqan itti baase hundee cancel hin godhu maallaqan hin qabne kadhadheetani. Ayyee gali. Jimmatti na eegaa jiranii hundi nama airportiitti. No cancel hin godhu cancel hin godhu inni achitti naa eegu malee ijoollee wajjin an cancel hin godhu. Inni si eeguu hin danda'u bakka gali dhiisi akkasumatti. Bakka ተረጋጊ taa'u ቆይ። rakkoon hin qabu. እኔ ልንገርሽ Barbaachisu ፈቱ barbaachisu አያስፈልግም ፈቱ ውርጅዬ። አይደለም፣ እኔ ሌላ ነገር ነው ያልኩት። እሺ። ከዚህ አሁን ካለሽበት ኢትዮጵያ ድረስ የምትገቢበት አለ አይደለ? ሰዓት አዎ ከምሽቱ ምን ያህል 11 ሰዓት ነው airport? አዎ ምን ያህል ሰዓት ነው airport የምትቀመጪው? ሰው አለሽ ወይ airport የሚመጣ? ከሌለ ግን ብዙ ረጅም ሰዓት ከሆነ እህቴ ጋር አገናኝቼሽ ምሳም እራትም ሰዓቱን አላውቀውም የምትገቡበትን በልተሽ ከዛ በኋላ ትሸኝሻለች። እኔ ሰው ላደርግልሽ ነው እህቴ እንድትመጣ። ውርጅሻ ወይ Airport ውስጥ ከእሷ ጋራ የሚገባ አንድ ነጋዴ አለ፣ እዚህ የሚመላለስ ማለት ነው። እሱ airport ውስጥ ከ airport ውስጥ ሳትወጣ እዛ ውስጥ እያለች ማለት ነው። ሻንጣዋንም እሱ ነው ይዞ እየሄደ ያለው። እሱ ወደ ጅማ ትኬት ደግሞ እዛው ሂዶ ቆርጦ እዛው ወደ ጅማ plane ደግሞ አሳልፏት ነው ከዛ ውስጥ የሚወጣው። ጥሏት አይወጣም። ፈቲያ ውጭ ወጣች ማለት ትንከራተታለች። ከ airport ውስጥ እንድትወጣ አትምከሯት። ለምን እንደሆነ ታውቂያለሽ? የሚበሉት ሬስቶራንት አለ እኮ ውስጥ አያስወጧትማ። ወደ ውጪ ከወጣች አሁንም ሌላ ታሪክ ነው። እሱ አሪፍ ነው፣ አለመውጣቷ አሪፍ ነው። By the way አዎ አትውጣ፣ ልጁ ስላለ ነጋዴው እሱ ትኬት ቆርጦ ወደ ጅማ ያስተላልፋት ከነሻንጣዋ። ከዛ በኋላ ተረጋግታ ጅማ ከገባች በኋላ ትመለስ ወደ ፍንፍኔ። እሺ እኔ ሰው እንዳረግላት እዛ እንዳትንከራተት እሱ ካለና ይሄን ነገር እንትኑ አለ ጀሚላ የሰጠቻት ማለት ነው። ሻንጣዋን ይዞ የሄደው ሰውዬ እሱ አለ። ፈቱም ደግሞ የፈለገችው የአብዲ ጌታቸውን እምቢ ያለችው ትኬቱ አሁንም cancel አድርጋ አሁንም ሌላ ትኬት መጠበቅ 2 ቀን መንከራተት ከዛ ሁሉ ሻንጣ ጋራ ለዛ ነው ከዛ ወደዛው ትለፍ ብለን እሷም ደግሞ እንደዛ ነው የምፈልገው። መቆረጡን አያውቅም ነበር። አይ አዎ አብዲ ትላንትና share አድርገንለት ነበር። ትላንት ቢመጣ የሚስተካከል ነገር ሊኖር ይችላል። አሁን ደግሞ እሷ airport ነው ያለችው። በዚህ ሰዓት ምንም የሚሆን ነገር የለም። No ይሄኛው idea አሪፍ ነው። አትውጣ።